Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. Diin barsiisuudhaaf hedduu diin dadaala Rabbi haa badhaasu ilmaan abbaa caalaa. Allahu Akbar! Nama akkas je'uun isinii as baasa takbiirta amma kanaan as hin baasu garuu. Allahu Akbar! Ja'ii kiyya ja'ii takka foonnaaf ja'i walaloo toosaniin koottuu na gargaari arra dubbiin addaa ta duriin gargari dubbii hayyuu saniin sammuu teenyaas qari waa'ee abbaa keenyaas ibsuun na gargaari duraanuu beekamtaa nu wajjiin wal bari duraanuu beekamtaa nu wajjiin wal bari. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiir! Takbiir! بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nagayaan Rabbiin walin nu fideemi. Nutis baga nagayaan dhufneemi. Isinis baga nagayaan nu eeydaniimi. Walirraa gammannaami. Sheekha jaalalumaan qubsiifnaami. Ulamaan keenya kana duraa gaa karra babbananiituma dhiisanii. Karti biyya tanaa hogga bananiis gaa beeyladaan hidhaa hidhaadhaa waa tokkollee gadi hin baafne. Silaa karra abbaan nama dura seenaa akkam jettan? Anumaan dura isinii seenaa? Isinii seenaa? Haya gaa yoo seentan waan na dubbiftaniin gaa qulfiin gaa akkana waa cabsuun taatu. Mana ofumaan bananii miiree? Wanni takka immoo gaa nu gammachiifte. Yoo bulchaan Rabbi sodaatee waan hamtuu biraa fagaate, tasaa faarfamte angoonii ganaarraan dhuftu rakkoonii jedhan. Qimama ittiin Allahu Akbar. Qimama ittiin goone immoo yoo itti na goosiftan niin godhatti qimama. Allahu Akbar. Yoo bulchaan Rabbi sodaate waan hamtuu biraa fagaate. Yoo bulchaan Rabbi sodaate waan hamtuu biraa fagaate. Tasaa faarfamte angooni ganaarraan dhuftu rakkooni. Akkamini moo'itti? Yoo bulchaan Rabbi sodaate waan hamtuu biraa fagaate. Yoo bulchaan Rabbi sodaate waan hamtuu biraa fagaate. Tasaa faarfamte angooni ganaarraan dhuftu rakkooni. Allah yaa Rabbi ol aanu dakkaamnee sirraan dachaanu. Allah yaa Rabbi ol aanu dakkaamnee sirraan dachaanu. Tan namaa barbaadan yaanu teenya abbaatti taanu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haya gaamee waan karra na bansiiftaniin 100,000 gaamee namni lafa kaayu qaceellottiin balala godha. Diin qubsiifnaami? Diin qubsiifnaami? Waan qabnu diin irraa achi ni kaayyanna? Ni kaayyanna? Intala bareedduu, sangaa bareedaa, ooyruu bareedduu moo kanaa miti? Ka 100,000n harka baasee karra na bansiisa. Saantalla as deene handoo as geenyee mimma. Ollaan dabballeedhaa miree. Jireenyi namaa kadii malee hin tolle duba kam ni dhiisuun ni taatii lafatti ree. Saantalla geenye on saantalla geenye hamdoo as geenye ollaa dabballee jireenyi namaa diin malee hin tolle ti walii galle. Allahu Akbar. 50,000 eenyu maqaan? Muyyaddiin Abdii 50,000 ni bannaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ni banna gurbaa shabaaba kana Rabbi haa milkeessu. Duree diin Rabbi haa godhu. Duree diin Rabbi haa godhu. Shifeera diin Rabbi haa godhu. Aboo gartee kaa wal bara xiqqaatte jedhanii wal bira kutaa obboleessi. Itti guunnee fi guddifneeti. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Haya gaamee lama lamaan illee mee atoo. Kumni dhibbi guutame gaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma yaa Rabbi arjaa sitti boonyee kuma malee takka miliyoona lakkoofne nurraa cufee akka hamtuun nutti hin qooyne. Allahu Akbar. Isiniin galu wanni hin jiru. Allahu yaa Rabbi arjaa sitti boonyee kuma malee takka miliyoona lakkoofne nurraa cufee akka hamtuun nutti hin qooyne. Miliyoona Rabbi isin haa lakkoofsise. Miliyoona Rabbi isin haa lakkoofsise. Kanaafuu tarree galee maal jette? Kasadeessa 15,000 jaha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tarkaanfii namtuu suutuma suutaanitti siinee bakka keenya alhamdulillahi rabbil aalamiin rahmataas rabbi nu haa kennu. Tannaan ol kaaftan san niin jaha amma. Niin jaha ta sheeka keenyaa san. Isin gammachiifti. Hangaana gammachiifteetiin jee. Narraa qeebaltaniimi. Wooma takkattiin du'aa isinii godha obboleeyyan kiyya. Takkumattiin du'aa isinii godha. Sirri qabadhaa takkitti. Dhufa duraa harki deemaa dhana'a. Lama bullaan malli jirmaadha ka'aa jala akkas hin ta'u diin. Ni ta'a diin akkas. Akkas rabbi isin hin godhin. Warra keessaa fi gubbaanis diin qeebalu rabbi isin haa godhu. Ilmaan keessanis kaawwa rifeensaatiin diin isin haa seenu. Bismillaan jammarraa kasaati maqaani. Bismillaan jammarraa kasaati maqaani. Bulchaan dibicha hormaa awa horma diin rabbi si haa godhu. Horma akka Aliyyi rabbi si haa godhu. Horma akka Abubakri rabbi si haa godhu. Horma akka Usmaan rabbi si haa godhu. Aboo diin cina dhaabbattee rahmaan si cina haa dhaabbatu. Aboo ismaa obboleessa keenya kanaanu hangafee laal hojjettoota mootummaa kana laal uummata kana akkana dhaabbatu kana gartaa. Rabbi isin haa milkeessu. Ta isin tapha jettanillee dhugatti isinii haa taatu. Ta isin tapha jettanillee dhugatti isinii haa ta'u. Awoo biyya eebbiftaniis ni eeltanii haqa nurraa qabdanii akkanatti ejjitanii nu eeytanii rabbi isin haa milkeessu. Shamarran keenyaas rabbi haa milkeessu. Sangaatichi aanaa insha Allahu ta'ala bulchaan keenyaas korma kanneetii kormatiin rabbi haa godhu. Allahu Akbar. Awwa takbiirtaa waa tanaa miqaata bulchaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamdu. Itti aanaan bulchaa araddaa Misraa caayaa isin haa kaayu adurraayi. Maxamed Abdisalaam. Qarshii 20,000 jaa rabbi haa milkeessu. Aboo hawaasa gaa kaabineedhaan mo'ee tala. Ayida'uu haa malee wanni biraan jirtu kaabinee isin mo'ee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Doktorri hoo maal jaa? Doktorri gaa qarshii 20,000 jaa. Moqalaa miti. Waan inni harkaan qabate rabbi haa fayyisu. Ta inni harkaan qabate rabbi haa fayyisu. Tatti yaaman illee takkallee rabbi haa fayyisu. Akkasumatti gaa rabbi nu haa qeebalu. Waanuma kannitanuun labinaa diinii jecha kannitanii ol isin haa godhu. Ol isin haa godhu. Akkuma harargee baattuu gaa hawaasni keenya kaa afran qal'oo duraanuma arjummaa fi gara jabummaan beekamaa waanuma san mirkaneessitanii sheeka keenyaas gaa umrii rabbi nu haa dheeressu. Na caalaa gaa dhiira akkasitti hurguftuu jira bakka gartee harawaa caatana. Hangamu walaloo siyyaatiin isinii deebi'a akkam jettan. Ankata na barsiisanii bar walii. Bokanaa miti. Allahu Akbar. Harka baaftanii harka baaftanii diinumaa jecha baaftaniimi ni jaalattaniimi awwa lama bultanii baleessa guduruu sangaattiin dachaatan. Wayitti dachaatanii ta amantii mi aadaa keessaa illee nama baaftu san mee sanirraa takka isinii tuqu. Gaala awwa kan eenyu gaala kan. Maddi obboleessi isaa Mahaddii Nuura obboleessi sheekaati. Obboleessi sheekaa. Maddiidha maqaan. Mahaddiin Mahaddii dabbar gaala nuu bitee dhufe an biyya tana gaalli ni jiraa hun seene isinii haa ta'u. Amiin. Handootee rabbi irraa isinii haa qabu. Ni jirti biyya tana handootee jiraachullee dawaa rabbi isinii haa godhuuf gaala keessa. Qarree irraa illee bororeen kufin isinirraa. Wal isinii haa horu. Haqqi subhaana rabbika. Eetan bar gama shabaabaa tan harkanaa baaftaniimi. Aboo harka san rahmaan quraana gartee ka quraanaan qabatan rabbi isinii haa godhu. Yaa ijoollee babbareeddu, kofoon si hudduun buutu, booda kee ifin gartu hogga waa lafaa fuutu. Yaa ijoollee babbareeddu, kofoon si hudduun buutu, booda kee ifin gartu hogga waa lafaa fuutu. Silaa booda agartanii kofoo hamtuu sun hin kaayyattanii ni dhiiftaniimi. Aboo, nuti amantiin teenya uffataas gartee kaanu ibsee jira nabiin alayhi salaatu wasalaam akkatti uffannu. Moo kanaa miti? Aadaallee yoo taate aadaa teenya dhiibnee tana maali gabbifna? Teenyumaa irra wayyaami. Duuba aadaan teenya akkasitti uffadhaaniitti. Amantiin teenya akkasitti uffadhaaniitti. Isin warra dhiisee fakkeenya ta'u Rabbi silaa godhu hawaasa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaafuu hangama walaloo tiyyaatiin deebi'aa, insha Allahu ta'ala gaa Rabbiin warra waliin milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Sirritti gurra naa kannaa gaa haasawaas dhiisaadha. Moo kanaa miti? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah jammarraa kasaati makaani, alhamdulillahi nu ga'ee baraani. Assalaamu alaikum sheekha darasaani, diin irra turanii nabii saxaabaani, wal nu agarsiisu Rabbiin zaahiraani. Diin irra turanii nabii saxaabaani, wal nu agarsiisu Rabbiin zaahiraani. Allahu Akbar. Diin Islaam barachuu umriin hin daangeysu, faayidaa isaa yoo gartee atuu manan teeysu, dhaamsi kan koo kana ergaan si haa geeysu. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Markazu Taahil wirtuu barnootaati. Markazu Taahil wirtuu barnootaati. Ulaansaa banaadha, baradhaa koottaati. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Sheekh Muusaa Su'aalaa dhugumaan rijaala, leenca fakkii Hamzaa abbaa fedhe caala, hawaasa barsiisuuf hedduudha dadaala, Rabbi haa badhaasuu ilmaan abbaa caala. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Allahu Akbar. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Allahu Akbar. Oromiyaa bal'oo mijjooytuu jireenya, biyyeen biyya teenya dhiigaa lafee teenya, namuu bahu qabnaa ga'ee hujii teenya. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Oromiyaa bal'oo mijjooytuu jireenya, biyyeen biyya teenya dhiigaa lafee teenya, namuu bahu qabnaa ga'ee hujii teenya. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi rahmata, yaa Rabbi nu nabii saddeettan jannata. Waa sirraan dhabanii Quraanaat dubbata, Rasuul nu garsiisii sayyida ummata. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Namni manaa bahe barbaada ilmiidha. Namni manaa bahe barbaada ilmiidha. Rabbiin ni milkeessa, hin qabu shakkiidha. Galmi diin Islaamaa culamaa maddiidha. Diin irra turanii nabii saxaabaanii, wal nu haa agarsiisu Rabbiin zaahiraanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaafuu gaa shabaaba keenya, Rabbi diin kana qaawa rifeensaatiin isin haa naqu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, kan arlaan tana li'ajli diinumaaf jecha, diinuma akka ilmaan keenya obboleeyyan keenya dhaalchifnuuf diin qubsiifna, sheeka qubsiifannee akka barnoota gartee hundi keenya barannu jechumaaf wali dhufneemi. Moo kanaa miti? Joolluma erginee teenya moo nu hundaan lafaa fuudha? Diin lafa kitaaba lafaan fuunu, awwa Rabbi lafaa nu haa fuudhu. Aboo, diina biyya teenyaa dhabama Rabbi haa godhuunyi. Moo kanaa miti? Kanaafuu gaa obboleeyyan keenya, obboleeyyan kiyyaas hedduun na booda jira, insha Allahu ta'ala waliin achiin waa hiisu. Kanaafuu ammaaf asuma irratti naabaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar. Ishraa.